Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota maatii chaanaala Waliif Akaadaamii. Kun Waliif Akaadaamiidhaan kan isiniif dhiyaatu tiitoraalii keenya akkuma itti fufetti jira. Namoonni chaanaala keenya hanga subscribe godhin chaanaala keenya subscribe godhuudhaan jammaraa isin jenna. Har'aan tan ammoo C++ akkuma namoonni hedduun nuuf jedhu jechaa dhaammachaa turtan har'a C+ waliin hojjechuudhaaf karaa guunnatti jirra. Viidiyoo kana share godhaa hiriyoota keessaniif telegiraamallee liinkii isaa jala isiniif kaa'itiin jira. Join godhaadha. Gamanumaan gara barnootaatti adeemnu chapter 1 maal jedha introduction to computer programming jedha. Introduction to computer programming. Seensa waa'ee maaliitii computer programming saganteessuu computer jechuudha. Amma asirratti computer is an electronic device that accepts jedha. Computer jechuun matummaan siitu electronic device. Electronic device jechuun meeshaa elektiroonawaa zaat asabtis maal kan fudhachuu danda'u jechuudha. Data fudhachuu danda'u, performance competition wal dorgommii kan hojjechuu danda'u, makes logical decision according to instruction have been given to it jechuudha. Logical decision kan hojjechuu danda'u jechuudha. Akkaataa maal dhaabbatee ajaja isaa kana mura dhaabbatee logical decision kan kennuu danda'u jechuudha. Maarii yookaan murtoo logical taate kan danda'u jechuudha. Akkaataa instruction isaa kana mura dhaabbatee jechuudha. Inni kan biraa then produce meaningful information in a form that is useful to the user jechuudha. Amma maal godhuu danda'u jechuudha. Meaningful information odeeffannoo hiika qabeessa ta'een hubachuu danda'u jechuudha. Userii saniif jechuudha. Userii san odeeffannoo hiika qabeessa ta'een hubachuu danda'u jechuudha. They have been developed to solve different real life problems. Isaan ammaas akkasuma maali have been developed to solve different guddachaa turan jechuudha. Solve different real life problems jechuudha. Rakkoolee dhugaadhaan mul'atan furuu keessatti akka malee maaliin nama gargaara jechuudha. From simplest game playing up to the complex nuclear energy production. Isa sila salphaa geemii nuti mana keessatti taphannu irraa hanga nuclear energy production energy yookaan nuclear misaayila oomishuu irratti maali nu gargaaruu danda'a jechuudha. What is programming and the program? Programming maali? Programming maali? Programming jechuun is a skill that can be acquired by a computer professional that gives him or her the knowledge of making the computer perform the required operation or task. Programming jechuun skill ogummaa that can be acquired by computer professional. Kompiitaraan gargaaramee kompiitara argachuu kan danda'u jechuudha. Hamaan nuukan jechuun beekumsa nuukan beekumsa kompiitara kamitti dalaga akkamitti hojii dalaguu danda'a waan jiru kan nuukan maali programming jechuudha. Programming ammoo are that instruction that tells the computer what to do. Programming ammoo instruction kan kompiitarri maal akka nuti hojjennu nutti himu jechuudha. Instruction that tells the computer what to do. Maal akka nuti hojjennu kompiitarri nutti himu san program jennaan jechuudha. Programming ammoo skill that can be acquired by computer professional. Ogummaa kompiitara dalaguudhaan ogummaa dandeettii kompiitara qabachuudhaan nuti gonfanu san maal jedhama? Beekumsi nuti kompiitara dalaguudhaan hojii dalagaalee kompiitara garagaraa ittiin barannu sun programming jedhama jechuudha. Why do we need to learn computer programming? Maaliif computer programming barachuun nu barbaachisa? Computer programming is critical if one wants to know how to make the computer performance a task. Computer programming is critical to essential if one wants to know yoo namni tokko beekuu barbaade how to make computer performance a task. Computer kam dalagaa takka dalaguu danda'a yoo beekuu barbaade computer programming maal nu barbaachisa waan nu barbaachisu jechuudha. Gaaffii jalatti gaafata maal deemsa deemu jira jechuudha. Process of how to talk the computer. Adeemsa akkamitti akka nuti computerratti haasofnu jechuudha computer programming kun jechuudha. That one, what are programming language and the programmer? Programming language mali and the programmer no mali. Programming language is a set of different category of written symbol that instruct computer hardware to perform is specified operation required by the designer. Kanechun programming language chun inni hon afaan computerati. Afaan saganteessinu sani jechuudha. Set of different category of written symbol jechuudha. Qajeelfamoota ramaddiiwwan barreeffama garaagaraatii fi that instruct is the computer. Computer san maali kana ajajuu danda'an jechuudha. Computer hardware san ajajuu danda'an to perform specific operation dalagaa barbaachisu tokko akka inni hojjetuuf jechuudha. Required by the designer. Maaliin kan barbaade designer sanii maal kan barbaade jechuudha. An artificial language that can be used to control the behavior of machine particularly computer. Artificial language jira afaan artificial ta'e jechuudha. Kan namtolchee that can be used to kan itti fayyadamu jechuudha. Control jechuun to'achuudhaaf the behavior of machine amaloota machine sanii particularly computer adatti maali computer to'achuudhaaf nu gargaaru jira jechuudha. Programmer jechuun ammoo is a professional who is writing a computer programming or a source code jechuudha. Programmer jechuun nama is a professional who is writing a computer programming. Computer programming san kan barreessu. Source code isa san kan barreessu maali programming jechuudha. In every programming language there are set of the rules that govern the symbol used in programming language jechuudha. Programming language fedha keessattuu maaltu jira set of rules qindaa'ina seeraa jira that govern symbol maali mallattoodhaan kana godhamu jechuudha. That governs the symbol used in programming language. Mallattoolee programming language keessa jiruun kana godhamu jechuudha. This set of rules determine how the programmer can make a computer hardware to perform a specific operation jechuudha. Set of rules kun determine ni murteessa how the programmer akkami programming tokko can make a computer computer hardware tokko performance way operation hojii adda takka akkamitti hojjechuu danda'u murteessa jechuudha. This set of rules are called syntax. Qindaa'inni seeraa kan jennuun kun syntax jedhamuun beekama. The meaning given to combination of symbol is handled by semantics jechuudha. Amma sirna maali meaning given to combination of symbol jechuudha. Meaning hiikaan jechuudha combination of symbol waliin makama mallattoo kanaan kan namtu semantics jedhama jechuudha. Semantics jedhama. This ammoo dabalachuu qabdan sirna maali syntax fi semantics jechuudha. Syntax maali semantics maali?
Here. Amma maali rulii dha amma set of ruling koolli saayintaksii jedhama. Set of ruling kana jala kompiitara kana ittiin akka inni dalagaa tokko jettu qindeeffatu maali saayintaksiidha jechuudha. Seemantiksiin ammoo combination of symboliidha. Combination of symbolii handled by semantiksiidhaan qoratamee jechuudha. What skill do we need to be programmer? Maaliif ogummaa nuti programmer ta'uudhaaf nu barbaachisu? Ogummaa nuti programmer akka taanu nu barbaachisu ogummaa maaliiti jedha. Ogummaa maaliiti jedha? For someone to be programmer, namni tokko programmer jedhamuudhaaf in addition to basic skill in computer, dandeettii silaa beesikii ta'uu computer ta'uu irratti dabalatee needs to have the following major skill. Ogummaawwan gurguddoowwan asii gadii kana barbaachisa jechuudha. Takka programming language skill, lama immoo problem solving skill, sadi algorithm development. Isaan sadeen kana barbaachisa. Namni tokko what skill do we need to be a programmer? Ogummaa nu barbaachisu nuti programmer ta'uudhaaf maaltu nu barbaachisa? Dandeettii sadeen tana takka programming language skill. Inni kun knowing one or more programming language to talk the computer and instruct the machine to perform task jechuudha. Maali knowing one or more programming language afaan computer lamaa fi isaa ol beeku to talk the computer taasisuudhaaf and ammas instruct the machine to perform task jechuudha. Ajajuudhaaf jechuudha. Maashiniin sun akka dalagaa dalagu ajajuudhaaf programming language skill ogummaa afaan computeraa beekuu qabaachuu qabna jechuudha. Problem solving skill inni biraa. Skill is on how to solve a real world problem. Ogummaa akkamitti rakkoolee addunyaa keessatti argaman kan dhugaa kana furuu akka dandeenyu fi and represent the solution in an assembly format. Akkaataa hubatamaa ta'een akkamitti furmaata itti argachuu dandeenya waan jiru qabaachuu qabna jechuudha. The other one, the third one, algorithm development jechuudha. A skill of coming up with a sequence of simple and human understandable set of instruction showing the step of solving the problem jechuudha. Those sets of steps should not be dependent on any programming language or machine jechuudha. Inni kun amma skill of coming up with a sequence of simple jechuudha. Ogummaawwan akkanaa kun maali bu'aawwan xixiqqoo fi kan namaan hubatamuu danda'an jechuudha. Qajeelfamoota namaan hubatamuu danda'an kan rakkoota akka furuudhaan nutti agarsiisan jechuudha. Those set of steps isaan sun nama should not depend on any programming language. Programming language kan irratti hundaan jechuudha. The other one major programming paradigm jedhama jechuudha. Isa amma programming paradigm jechuun kun major programming paradigm is a programming paradigm based upon the concept of the procedural call. Procedural programming is often a better choice than simple sequential programming in many situations, which involves moderate complexity or which requires significant ease of maintainability. Possibly benefiting the ability to reuse the same code, function, or procedure at a different place, and easier way to keep track of program flow. Procedural programming jechuun isa programming paradigm jechuudha. Isa keessa tokko ta'ee based upon the concept of procedural call. Inni malee step irratti hundaa jechuudha. Step procedure irratti hundaa jechuudha. Adeemsa irratti hundaa jechuudha. Procedural programming isa yeroo baay'ee better choose maali baay'ee filatamaadha jechuudha. San simple sequential programming irra. Procedural programming kana yeroo baay'ee sequential programming kan tartiibaa kanarra maali baay'ee filatamaadha jechuudha. Many situation haala hedduu keessatti jechuudha. Which involves moderate complexity. Kamaali wal qaxxamta waa xiqqaa ibidda keessaa qabu jechuudha. Or which requires significant ease of maintainability. Isa maal barbaadu jechuudha. Maintainability suphaa xiqqaa barbaadu jechuudha. Possibly benefit jedhama jala. The ability to reuse the same code jechuudha. Dandeettii reuse irra deebinee fayyadamuudhaan koodii wal fakkaataa function or procedure adeemsa wal fakkaataa yookaan dalagaa wal fakkaataa irra deebinee fayyadamu possibly benefit jedhanii jechuudha. At different place iddoo garagaraatti jechuudha. An easier way to keep track of program flow jechuudha. Karaa salphaa ta'e maali track of program flow kana ittisuu dandeenya jechuudha. Eeguu dandeenya. Structured programming. Process of writing a program is for independent parties. This makes it easier to control a program development and to design and test its individual component parts. Structured programming jedhama. Kabira lama faana qajeelchu. Process of writing a program is small. Adeemsa ittiin computer programming tokko xiqqeessee ittiin barreessinu independent party kutaalee dandeessuu qajeelchu jechuudha. This makes it easier to control a program development. Kun amma maaliif nu gargaara akka nuti salphatti guddina isaa kana guddina programming kana to'achuu dandeenyu to design godhuu kaasuu dandeenyu test its individual component party kutaalee qaama isaa tokko tokkotti qorachuu dandeenyu nu gargaara jechuudha. Structured programs are built up from unit called modules. Structured programming kun maalirraa ijaarama built up from unit called modules. Unit xiqqoo modules jedhamurraa ijaarama jechuudha. Which is normally corresponding to single procedure of function jechuudha. Isa normally gabaabsee maal godhama correspond walii galuu danda'u jechuudha. Eenyu wajjin single procedure yookaan function tokko walii galuu danda'u jechuudha. Can be seen as a subset or subdiscipline of procedural programming ilaaluu danda'u. Modules kun akka discipline procedural programming tokko ilaalamuu danda'u jechuudha. It is most famous for removing or reducing reliance on the go-to statement jechuudha. Baay'ee akka famous beekamtudha jechuudha. For removing jechuun balleessuudhaaf yookaan reducing reliance danda'ummaa jechuudha. Reliance danda'ummaa malee go-to waan jaamu statement jaamu kanarratti hirkachuu irraa danda'u balleessuudhaaf jechuudha. The third one objective oriented programming. Objective oriented programming. The idea behind the objective oriented programming is that OOP jechuun objective oriented programming jechuudha. Yaanni isa kan duuba jiru jechuudha. Computer programming is composed of a collection of individual unit. Walii qabama individual unit wanti xiqqoo takka hedduutu jechuudha. Or objective as composed to traditional view in which program is a list of instructions to the computer jechuudha. Nama objective kun opposite to traditional view faallaa jechuudha. Maaliin traditional view in which is program is list of instructions to computer keessatti tarreeffamsan maali faallaa jechuudha.
Object oriented programming is claimed to give more flexibility. Object oriented programming kun claimed to give more flexibility. Flexibility baay'ee nu flexibility jechuun ammas maali easing change to program tokko jijjiiruu maali salphaadha jechuudha. The object oriented programming approach is often simpler to develop and maintain jechuudha. Inni maali yeroo baay'ee maali simpler to develop and maintain. Salphumatti maal goonuu fi itti guddinuu fi maintain itti goonuu jechuudha dandeenyu jechuudha. Object oriented programming jechuudha. That's what is a problem and problem solving. What is problem and problem solving? Problem maali problem solving maali? Problem is a gap between the existing and the desired situation. When problem solving will try to fill in this gap jechuudha. Rakkoo jechuun gaappii uraa yookaan qaawwa maal jidduu jiru jechuudha. Existing waan kana jirtuu fi in the desired situation waan kana hin jirre tan makana yaada jidduu jirtu jechuudha. Where problem solving will try to fill this gap. Yommuu ni fi rakkoo kana furu maali gaappii kana maal goona ni goona jechuudha. Problem solving is the process of transforming the description of the problem into the solution. Rakkoo furu jechuun adeemsa transforming dabarsu jechuudha. Description of the problem jechuudha. Hubannaa rakkoo tokko hubannee into the solution. Rakkoo sana hubannee booda gara furmaataatti ittiin deemnu jechuudha. By using our knowledge of the problem domain. Rakkoo nuti beekumsa nuti rakkoo furuu qabnu fayyadamuudhaan jechuudha. By relying on our ability to select and the use of appropriate problem solving strategy. Ammas maal irratti hirkachuudhaan jira dandeettii nuti waan takka adda baasuu fi ammas maali madaallii tarsiimoo nuti itti madaallii waan takka adda baasuu yookaan teekniikii inda tool yookaan tooftaa yookaan ammoo meeshaa wayii irratti hundoonee adda baasuu dandeenya jechuudha. Rakkoo sana furuu dandeenya jechuudha. The other ones there are two approaches of problem solving jechuudha. Maaltu jira seetan there are two approaches of problem solving jechuudha. Inni kun jechuun there are two methods of problem solving. Karaan itti rakkoo furuu karaa lama jira jechuudha. Top down design fi bottom up design jechuudha. Top down design kan jennuun is a systematic approach based on the concept that is the structure of the problem is should determine the structure of the solution and what should be done in lower level. This approach will try to disintegrate a larger problem into more smaller and manageable problem to narrow the problem domain jechuudha. Top down design fi bottom up design jira. Top down design kun karaa itti rakkoo furuu dandeenya. There are two approach of problem solving. Dabarcha deema barattoota kiyya. Top down design jechuun is a systematic approach based on the concept. Maaltu the concept is the structure of the problem should determine the structure of the solution and what should be done in a lower level. Alam ini maaltu yebata akkaataa nuti systematic approach jechuudha. Maala nuti concept yaada caasaa rakkoo sana irratti hundaa'uudhaan jechuudha. Rakkoo sana furuu dandeenya. Rakkoo sana furmaata fiduu dandeenya. Ammas what should be done in lower level. Maali wanni nuti isi sadarkaa gadiitti lower level bu'uurri isii kana maali. Amma wanti akka deemaa pirooseesii ilaaluuf ta'etti gubbaa sana rakkoo godhatee inni maal irraa eegala jechuudha. Top down designing kun jala dhaqeetti jala rakkoo hin jirtu maali jechuudha adda baasee jechuudha. These approaches will try to disintegrate a large problem. This approach will try to disintegrate a large problem into more smaller and manageable problem to narrow the problem domain. Inu kana manta yeroo baay'ee maal godha disintegrate large problem ko gurguddoo mali into smaller one. Isa sarba deebisa jechuudha. More smaller deebisa jechuudha. Xiqqoo deebisa jechuudha. And manageable problem. Akkaataa maal godhuu dandeenya jechuudha. Rakkoo sana manage godhuu dandeenya jechuudha. Hoggoluu dandeenya jechuudha. To narrow a problem domain jechuudha. Waliin dokumenee waan san maal godhuudhaaf jechuudha. Furmaata itti barbaaduudhaaf. Akkas bottom up design ammoo is the reverse process jechuudha. Adeemsa top down design dhaan maali bottom up design jechuun is walii faallaa reverse process adeemsa faallaa where the lowest level component are built first and the system will be up from the bottom until the whole process is finally completed jechuudha. Inni kun maali lowest level component warri jiran jechuudha qaamota silaa karaa gadiirra jira sadarkaa gadiirra jira are built first jalqabni ijaara jechuudha. And the system will be up from bottom and system maali build up ni ijaara from the bottom jalqaba ijaara until the whole process is finally completed. Hanga tokko irratti ol geessutti akkasii qorachuu dandeenya jechuudha. Bottom up design jennan jechuudha. The other one is basic program development tips. Basic program development tips is basic program development tips jechuudha. The program we design in any programming language need to be programming we design in any programming language need to be ama programming nuti design godhuu barbaadnu sun jechuudha. Program language tokko keessatti maal qabaachuu qaba? Waa afur qabaachuu qaba. Takka reliability ta'uu qaba, lama maintainability ta'uu qaba, sadi portability ta'uu qaba, afur efficient ta'uu qaba. Waa afran kana qabu jechuudha. Basic program development tips jechuudha qormaata irratti. Reliability takka, maintainability lama, portability sadi, efficiency afran kana tarreessuu danda'u qabda jechuudha bartoota. The program we design any program language need to be reliable jechuun the program should always do what it is expected to do and handle all type of expectation. Amma programming should always da yeroo hundaa'u nuti godhuu qabnu jira jechuudha. Do what it maal godhuu qabnu expected to do wanta godhuudhaaf jechuudha. And handle all type of expectation jedhama. Reliable jechuun wanti nuti godhuu qabnu sun maali wanta fudhatama qabu wanta haqaan murtaa'e ta'uu qaba jechuudha. Waan expected waan eeggamaa ta'uu qaba jechuudha. Inni biraa immoo maintainable jechuun the program should be in a way that it could be modified. Karaa inni modified haaromuu danda'u. And upgraded when the need is arise jechuudha. Namni barbaachisu yommuu fi tajaajila maali upgrade yookaan modify akka ta'uu danda'u maintainable jechuudha. Sophamee tolfamuu danda'u jechuudha. Modify ta'uu danda'u. Portable jechuun it needs to be possible to adapt the software.
written for one type of computer to another with minimum modification. Portable jechuun mijataa kan jechuudha. Bakka socho'u danda'u jechuudha. It needs to be possible laal. Maal godhuu barbaachisa? To adapt software jechuudha. Fudhachuudhaaf jechuudha. Software ittiin barreeffama. Software for one type of computer. Computer gosa computer takkaa fi ammas maali to other na kabiraatiif illee with minimum modification xiqqaa wajjin jechuudha. The other one efficient. Ga'umsa yookaan si'aayina qabaachuu. The program should be designed to make. Programmiin sun maali? Should be designed to qabaachuu. To make optimal use of time. Optimal ta'uudhaaf jechuudha. Wala laala. Optimal jechuun kan giddu gala ta'uudhaaf jechuudha. Spaceidhaaf, timeidhaan, spaceidhaan and other resources of the computer maal ta'uu qaba jechuudha. Efficient ta'uu qaba jechuudha. The programming language can be divided into major categories. Low level and high level language. Programming language afaan computer yookaan programming saganteessuu hono maali bakka lama qoodama. Takka low level and high level language. Low level language and high level language. Low level language, computer only understand one language and that is binary language or the language of ones and zeros. Computer yeroo baay'ee afaan tokko bicha hubata. Innis binary language jedhama. Maal qaba innis takkaa fi zero dha jechuudha. Binary language also known as machine language. Binary language kun ammas maal jedhamuun beekama? Machine language jechuun ni beekama jechuudha. Binary language kun ammallee machine language jechuudhaan ni beekama. One of the low level language. Afaan low level language keessaa tokko ta'e in the initial years of computer programming jechuudha. Bara computer jalqabarraa eegalee all the instructions were given in binary form. Instruction hundinuu computer ajajni kan namoonni hundinuu computer binary form kan nama ture jechuudha. All the computer easily understand this program. Ta'ullee computer salphatti programming hojjechuu danda'a. It is probably too difficult for a normal human being to remember all the instructions in the form of zeros and ones. Inni kun provide too difficult jechuun very difficult rakkisa ture jechuudha. Normal human being namaaf fayyadachuudhaaf jechuudha. Dhalli namaa yaadatee fayyadamuudhaaf baay'ee maal ture rakkisaa ture jechuudha. Binary number kun garuu computer maal salphatti fudhataa ture jechuudha. Therefore, the computer remained master to common person until other languages such as assembly language was developed, which were easier to learn and understand jechuudha. Ta'ullee computer maal remained jechuun yaadachaa ture jechuudha. Master jechuun ifaan to common person until other languages such as assembly language ifaan guddatutti isaan kana maali hubachiisaa ture jechuudha. Akka isaan sirrii fayyadaman barsiisaa ture jechuudha. Language was developed akka guddatan jechuudha. Which were easier to learn and understand. Isa salphatti barachuu dandeenyuu fi hubachuu dandeenyu kan akka assembly language hamma guddatutti computer isaan kana fayyadamaa turan jechuudha. Assembly language corresponds to symbolic instruction and executable machine codes and was created to use letter called mnemonics to each machine language instruction to make it easier to remember or write. For example, ADD. A, B, hyphen add two numbers in memory location and B. This assembly language corresponds to symbolic instruction in the executable machine one takka which is hojii oolchuu danda'u. Machine code hojii oolchuu danda'u was created to user letter. Maaliin uumame jechuudha. User letter qubeellee fayyadamee uumame jechuudha. Called mnemonics jedhamuun beekama jechuudha. Mnemonics jechuudha. To each machine language instruction to make it easier to remember. Right. Salphaadha jechuudha. Ajaja takkanuudhaaf machine language tokko barreessuudhaaf illee salphaa ture. Fakkeenyaaf ADD, A, B adds two numbers in memory location and B to develop. Assembly language is nothing more than a symbolic representation of machine code. Assembly language is nothing more than a symbolic representation of machine code. Nothing more than symbolic representation of machine code. Olaantummaan qaba jechuudha symbolic representation of the machine code which is allow symbolic designation of memory location jechuudha. Isa maali akka nuti symbolic designation of memory sana kaabnu kan hojjetamu jechuudha. Haa ta'u malee no matter how close assembly language is to machine code. Akkuma qabachu assembly language maali machine code yoo dhiyaatellee close ta'ullee jechuudha. Computer still cannot understand it. Ammallee computer maali hubachuu hin dandeenye maali assembly language kana computer karaa kallattiidhaan hubachuu hin dandeenyeef deema amma. The assembly language must be translated to machine code by separate program called assembly jechuudha. Assembly language kun dirqama maaliin hiikamuu qaba machine code dhaan jechuudha. Machine code by separate programming maali assembly dhaan hiikamuu qaba jechuudha. Machine code deebiidhaaf assembly language kun must be translated to machine code. Translate to gara machine code separate program called assembler jedhan jechuudha. The machine instruction is created by the assembler from the original program. Machine instruction kun ajajni machine kan nama kun jechuudha. Created ni uumame by assembler from the original program irraa source code irraa. It's called object code kan jedhamu maali ni hiikame jechuudha. Thus kanaaf assembly languages are unique to specific computer jechuudha. Assembly language kun maali unique dha specific computer dha jechuudha. Machine dha maali baay'ee unique dha jechuudha. Assembly are written for each unique machine language. Assembly kun maali ni barreeffama each unique machine tokko machine keessatti addatti barreeffama jechuudha assembly kun jechuudha. Unique katee qabeenaan assembly irratti darbu qoftan gaafin jedhute jechuudha. The other one high level language. High level languages are more English like. Maal fakkaata English fakkaata English like akkuma afaan English jechuudha. Therefore make it easier for programmers to think in the programming language. Computer maali programmers maali salphaa fayyadamuu danda'u programming language keessatti jechuudha. High level languages also requires translation to machine language. High level language man kun maali translation
gara machine language itti hiikuudhaaf translation barbaada jechuudha. Before expression jechuun osoo hojiirra hin oolle duratti jechuudha. Inni example isaa maali yoo jenne for formula translator kan jedhamuu fi basic Pascal fi C++ Java. Inni kun high level language. The one of example of high level language. The other one, what is algorithm? Algorithm, what is algorithm? Algorithm jechuun maali? A digital computer is used